መስቀል ኃይልነ መስቀል ጽንዕነ መስቀል ሚዛነ መስቀል ኃይልነ መስቀል ጽንዕነ መስቀል ሚዛነ መቃባ ከንልማ ከነፍሮ ኩልኩሉ ዋቀዩ ቶኮ አሜን ማቲ ዋቀዮ አዱኛ ማራካን ጅርታን ክርስቲያኖን ሁንዲ ከሰኑ ነጋን ዋቀዮ እስኒፋተው አከየመ ዋቀዮት ጉያራ አያነ መስቀላ በረኩማ ለማፍቆ አሰደት ከን አያነ ይፈኑ አከየመ ዋቀዮት ዋይ አያነ መስቀላ كتاب كل كيساتي نبرنا واقعيون أفري كل بكم جررت أكنو برسيسو فإيساف جال لساهاتو أرار سمان دبرو هاركينيا مارمي هندكينيا وجين هاتو قويا هارا أكيا مواقعيوت متدوري برمسا كينيا غوني كاللالو كتاب كل كيساتي فنوني همنا واقعيوت humni waaqayyoon fannoon humna waaqayyooti kan jiru yookiin humna waaqayyoo kan jiru mata duree kanaatiin ni ilaalla. Jecha kana kan argan ergaa qulqullicha Phaawulos saba Qorontosiif kan erge isa jalqabaa boqonnaa tokko lakkoofsa 8 irratti jecha sagalee waaqayyoo kan argan. Qulqullichi Phaawulos egaa humna waaqayyoo jechuudhaan neebsa humna waaqayyoo jechuun waaqayyoon hunda kan danda'u waaqayyoon hunda kan uume waaqayyoon addunyaa dabarsee kan jiraatu addunyaa kan uumes baraaf daangaa hin qabu hundi kan saate garuu humni waaqayyoo maanni jennee yeroo laallu fannoon jechi fannoon nuni warra amannuuf humna waaqayyooti warra hin amanneef garuu gowwummaadha jechuudhaan ni barsiisa. Gowwummaan kun maal jennee yeroo laallu humna waaqayyoo kan ta'e fannoo beekuun humna waaqayyoo kan ta'e fannoodhaan fayyadamuun humna waaqayyoo kan ta'e fannoo Yesuus Kiristoositiin tajaajilamuun nu barbaachisa. Kunis egaa fannoon tajaajilli isaa bara jalqabaatti kaasee maal fakkaata kan jiru ilaaluun nu barbaachisa. Kakuu moofaa keessatti seenaa kakuu moofaa keessa yeroo laallu seera irra deebii boqonnaa 21 lakkoofsa 28 irratti akka barreeffame argannu jechi sagalee waaqayyoon akkas jedha. Namni fannoo irratti fannifame hundi inni abaaramaadha. Kan abaaramaa ta'e fannoo irratti kan fannifame sunis edda du'e booda biyya lafaa kana akkan xureessineef yeruma sana awwaalamuu qaba jechuudhaan seera irra deebii boqonnaa 21 lakkoofsa 23 irratti ni dubbata. Kakuu moofaa keessatti yeroo laallu egaa fannoo irratti namni fannifamu cubbuu kan hojjete badii kan hojjete seera waaqayyoo kan cabse ta'uusaa nu barsiisa. Innis immoo eebbifamaa ta'uun ta'in abaaramaa kan ta'e kan abaarame fannoo irratti kan fannifamu muka irratti kan fannifamu maaliif kun ta'e jennee yeroo laallu bara sana keessatti namoonni waaqa lafaa jedhanii waaqeffataniif waaqni lafaa kun immoo yoo namni lafa irratti du'e lafti keenyi hin xuraa yookiin immoo waaqni keenyi kan nam tolcheessuun nutti dallana jechuudhaan haala akkasiitiin namoota yakka hojjetan namoota badii hojjetan mukarratti fannisuudhaan yookiin fannoo irratti fannisuudhaan ni adabu ture. Kun yoo jennee yeroo laallu aloota gooftaa Iyesuus Kiristoos dursa. Aloota Iyesuus Kiristoos dursa egaa tajaajilli fannoon namni biyya lafarratti cubbuu hojjete kan itti adabamu yeroo ta'u gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos gara biyya lafaatti yeroof inni jalqabaa inni kan itti dhufe kaayyoonsaa nu fayyisuuf inni lammaffaamoo nu barsiisuuf kanaaf fayyina isaa kan nu kennu karaa fannootiin akka ta'e qulqullichi Phaawulos mata duree keenya irratti akka laalle egaa jechi fannoon warra badanii fi gowwummaadha
warra amannuuf garuu humna waaqayyooti. Nuuni Kiristoos isa fannifame ni lallabna jechuudhaan ni dubbata. Kiristoos isa fannifame kan itti fannifame kun fannoonsaa humna waaqayyooti. Humna kan qabudha jechuudhaan ni dubbata. Kanaaf qulqullichi Phaawulos ergaa Galaatiyaa boqonnaa 3 lakkoofsa 13 irratti namni mukarratti yookiin immoo namni fannoorratti fannifame hundi inni abaarama ajaamee barreeffameera. Inni garuu abaarsa keessaatii nu eebbise yookiin immoo bilisa nu baasee jedha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fannoorratti fannifamee inni wanjoo abaarsaa yookiin wanjoo garbummaa daabiloos jala kan jirru hunda keenya bilisa kan nu baase, bilisa kan akka baanus kan nu go'e fannoorratti fannifameetu galanni isaaf haa ta'u. Kanaafuu egaa fannoon kun gooftaan keenya Yesuus Kiristoos eddatti inni fannifame booda garuu tajaajilli isaa tajaajila gara gooftaa Yesuus Kiristoositti kan itti deebinu. Tajaajila gooftaa Yesuus Kiristoos kan itti beeknu. Inni kunis wangeela Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 32 irratti ani biyya lafaarraatii ol yeroon jedhu gara kootti isinin harkisaa jedha. Amma gooftaan Yesuus Kiristoos gara dambara qaraaniyootti ba'ee fannoorratti yeroo fannifamu hunda keenya gara isaatti nu harkisa. Badiirraatii gara cubbuutti, du'arraatii gara jireenyaatti, dukkanarraatii gara ifaatti, wallaalummaarraatii gara beekumsaatti, jireenya isa cubbuu keessaatii gara qulqullummaatti nu deebisee jechuudha. Kanaafuu fannoon kun gooftaan keenya Yesuus Kiristoos edda itti fannifame booda tajaajila meeshaa qulqullummaa kan itti tajaajilamnu yookiin immoo qulqullummaa humna afur qulqulluu kan itti argannu ta'usaa nu ibsaa jechuudha. Raajichi dursa akka dubbateetti egaa fannoon kun hunda keenyaaf milikkita keenya akka ta'u faarfannaa Daawit faarfannaa 59 irratti maal jedha? Warra sodaataniif milikkita kenneefi milikkinni kun nuuf Waaqayyo gidduutti kan jiru fannoo isaati. Kiristaanni kamiyyuu qabatee kan deemu morma isaarratti kan hiyata. Kan itti eebbifamu fannoo Waaqayyoo inni egaa warra Waaqayyo sodaataniif, warra Waaqayyo kabajaniif, warra Waaqayyotti dhiyaataniif milikkita kiyyoo yookiin immoo diina jalaatii akka baaniif milikkita kenniteef jechuudhaan ni dubbata. Milikkinni kun egaa fannoon kun gooftaan keenya Yesuus Kiristoos inni itti fannifamee dambara qaraaniyoo irratti fayyina fannoo edda kenne booda tajaajilli fannoo tajaajila warra jaaman ibsuu, warra kubsatan fayyisuu, waan raajii adda addaa raawwachuu yeroo jalqabu Ayhudoonni inaafa addaatiin fannoo kana achiti gooftaan Yesuus Kiristoos bakka itti fannifameetii kaasanii awwaalanii turan. Bare hedduufis awwaalamee bakki isaallee akka wallaalamu koosii adda addaa irratti gatanii turani. Garuu Waaqayyoon wanta hundaaf yeroo qaba. Wanta hunda Waaqayyoon yeroo isaatiin ni sirreessa. Kanaafuu mootittiin Ileeniin yeroo kaateetti bara sana keessatti egaa fannoon kun deebee akka argamuuf, fannoon kun badee akka hin dafneef afur qulqulluu Waaqayyootiin, karannaatiin, amantaadhaan kaatee fannoo kana barbaachuu jalqabde. Amma egaa fulbaana 17 irratti kan kabajnu ayyaana fannoo gooftaa Yesuus Kiristoos seenaansaa kanarraatii wajji wal qabata. Fannoonni badee jiru sun gooftaan Yesuus Kiristoos kan itti fannifame Ayhudoonni kan awwaalamni akka hin nafne amantaadhaan mootittiin Ileeniin kaatee gara magaala Yerusaalem deemtee abbootii amantaa wajjin taatee karannaadhaan damaraa walitti qabanii aarsaa ixaanaa aarsanii karannaa go'anii aarsaan ixaanaa sun gara samitti ba'ee gadi yeroo bu'u bakka fannoon awwaalame sana argamee fannoon deebee fayyinaaf, deebee qulqullummaaf, deebee tajaajila afuraaf akka oolu ta'eera jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf egaa fannoon Waaqayyoon humna keenyaati. Fannoon warra amannuuf humna Waaqayyoo yeroo ta'u
nuunif warra amanneef immoo nageenya nu kenna jechuudha. Kanaaf qulqullichi Phaawulos saba Efesoon kan erge boqonnaa 2 lakkoofsa 4 irratti inni nageenya keenyaadha. Inni nageenya keenya lamaan bakka tokkotti kan go'e labsiyaan kan himame seeraa cabsee giddu galeessaan lola kan ajjeese foon isaatiin immoo hunda keenya gara tokkummaatti fidee haaraa kan go'e nagaa keenyaati. Inni fannoo isaatiin lolaa ajjeeseera jedha. Fannoo isaatiin lola ajjeese yeroo jedhu lolli jiru sun eenyuuf eenyu gidduu ture jennee yeroo laalu egaa waggaa 5,500 guutuu Addaamiif Hewaan mootummaa Waaqayyoo keessaatii ba'anii bara rakkina, bara gadadoo, bara dukkana kan jiraatan sana hundaa isaan achi keessaati akka ba'aniif, achi keessaati fayyina akka argataniif inni gooftaan Yesuus Kiristoos fannoo irratti fannifamee nagaa nu labse, nagaa nu kenne. Fannoo isaatiin maaltu du'e? Lolatu du'e. Lolli egaa akka hin jiraanneef, jaalalli Waaqayyo akka baay'atuuf, jaalalli Waaqayyo addunyaaf samii gidduutti hundaaf akka ta'uuf Waaqayyoon gooftaan Yesuus Kiristoos fannoo kanarratti labseera. Maaliif waan hin beekani ifama go'eefi kan jee fannoo irra taa'eetu. Nagaa kan labsee fannoo irra taa'eetu. Fannifameetu. Anaaf isin bilisa kan baase, du'a keessaatii kan baase fannoo irra taa'eetu. Kanaaf egaa lolaasaa duraan bara dukkanaa keessa, bara gadadoo keessa, bara rakkina keessa kan jiran hundi keenya sana keessaatii akka baanuuf kana fannoo kanaan nagaa labse. Nagaa kan itti argan har'a nagaan Waaqayyo nu keessatti maal fakkaata? Nagaa qabna kan jennu nagaa gooftaa Yesuus Kiristoos jaalala fannoo isaa irratti ibse. Jaalala fannoo isaa irratti nu kenne. Jaalala fannoo isaa irratti nu mul'ise sana sirriitti laphee keenya keessatti qabaachuun nu barbaachisa. Laphee keenya keessatti yeroo jiru fayyina arganneerra, jireenya isa bara baraa arganneerra, fayyineerra jennee dubbachuu dandeenya. Kanaaf qulqullichi Phaawulos saba Galaatiyaa boqonnaa 6 lakkoofsa 4 irratti ani garuu kan ittiin fannifame addunyaaf kan itti fannifame fannoo gooftaa Yesuus Kiristoositti ala wanta abdii godhadhu hin qabu jedha. Amma qulqullichi Phaawulos ergaa 4 kan barreesse. Anis addunyaaf kan ittiin fannifame, addunyaan immoo anaaf. Kanaafuu fannoo gooftaa Yesuus Kiristoositti ala kan hin abda'u hin qabu. Yookiin immoo wallaalummaan, yookiin immoo wanti Waaqayyo hin jaalanne narraatii haa fagaatu jechuudhaan ni dubbata qulqullichi Phaawulos. Har'as fannoo Waaqayyo kabaja isaa yeroo kabajnu wanta Waaqayyo hin jaalanne, wanta Waaqayyo hin gammachiisne raawwachuun nu barbaachisu, hojjechuunis nu barbaachisu. Maaliif Waaqayyoon nurraatii kan barbaadu isa kami? Ayyaana akkamii akka kabajnu, Waaqayyo kan itti kabajamu, ulfina Waaqayyo kan itti mul'atu, afura qulqulluu Waaqayyoon kan itti jiraatu. Mootittiin illeenin afura qulqulluu Waaqayyootiin hojii kana kan hojjette malee afura fooniitiin miti. Har'as nuun ayyaana kana yeroo ayyaaneffannu ayyaana hundarraatii kan caalu ayyaana fannoo gooftaa Yesuus Kiristoos ijaa ta'eef ayyaanni kun mul'ata hedduu qaba. Galmisaa biyya lafarratti qofa miti. Fannoon ergamni isaa jalqabayyuu fannoo jechuun rakkina gadadoo gooftaa Yesuus Kiristoos yaadatanii obsaan jiraachuu, obsaan deemuu, obsaan gara Waaqayyootti deebi'uu, eekkamsa cubbuuf badirraati gara Waaqayyootti dhufuu jechuudha. Kanaafuu egaa wanti inni abda'u hin jiru. Kana jechuun jecha sagalee Waaqayyo keessatti inni kan barsiise Phaawulos fannoon Waaqayyo jaalala. Fannoon Waaqayyo jaalala jaateef jaalala Waaqayyo yoo qabaachuu baadhee ani homaa jechuu miti jedha. Kanaafuu yaa maatii Waaqayyo lafa jedhu irratti laphee keenya keessatti jaalala Waaqayyo calaqqisuun nu barbaachisa. Jaalala Waaqayyoon baanee galuun nu barbaachisa. Jaalala Waaqayyootiin deddeebi'uun nu barbaachisa. Fannoon egaa warra amannuuf jechi fannoon gooftaan Yesuus Kiristoos kan nu kenne nuuf fayyinaaf kan itti fayyinu. Kanaaf egaa fannoon mana amantaa keessatti, mana
qulqullummaa keessatti tajaajila gahee mataasaa kan qabu kan itti eebbifamnu morma keenya irratti kan deemnu chaappaa kiristaanotaati chaappaa keenya maaliif diinni seexana kan itti qaana'u afurri xuraa kan itti qaana'u humna waaqayyo jaateef humna waaqayyo kanaan itti fayyadamne jechuudha kun egaa fannoo waaqayyo bu'aa kan itti argannu fannoo waaqayyo kan itti tajaajilamnu kanaaf ergaa Phexros isa jalqabaa boqonnaa 2 lakkoofsa 24 irratti egaa cubbuu keessaatii kan baane qulqullummaadhaan kan jiraanne inni cubbuu keenyaaf jedhee foonsaatiin fannoo irratti fannifame jedha cubbuu keenyaaf jedhee foonsaatiin fannoo irratti fannifame fannoon egaa gooftaan Iyesuus Kiristoos yeroo achirratti fannifamu fannoo sana akka kakuumoof abaarsaaf miti eebbaaf kakuumoofaa keessatti jalqaba irratti akka laalle seera irra deebii boqonnaa 21 lakkoofsa 23 irratti akka laalle namni fannoo irratti fannifamu inni waaqa biratti abaaramaadha jedhamee kan barreeffame sana abaarsa Addaamiif Hewaan nurraati haquuf inni immoo deebi'ee Galaatiyaa 3 irratti kan dubbate sun inni abaarsa keessaatii nu baase jedha egaa gara qulqullummaatti nu fide gara jireenya isa barabaatti nu fide gara fayyinaaf gammachuutti nu fide fannoon waaqayyoon kanaaf egaa fannoon nuun kan itti fayyadamnu har'a fannoon abbootiin keenya hangafoon abbootiin keenya qabatanii luboonni qabatanii nu eebbisu fannoodhaan kan eebbifamnu namoonni tokko maaliif fannoof maaliif sagaddu maaliif fannoodhaan eebbifamtu jedhanii gaaffii adda addaa addunyaa keessatti kaasuu danda'u gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkas jechuudhaan ni dubbata wangeela Maarqos boqonnaa 8 lakkoofsa 34 irratti ummanni fi duukaa butoota isaa waamee namni ana duuba ufu barbaadu of haa ganu fannoo baatee na duuka haa bu'u jedha kana jechuun kallattii lamaatiin haa ilaallu fannoo jedha fannoo isaa gooftaan Iyesuus Kiristoos guyyaa jimaata baatee gara dambara qaraaniyootti kan ba'e anaan kan na jaalatu yoo jiraate ana dubaatee haa ufu maaliif inni kan nu barsiise gooftaan Iyesuus Kiristoos kan nu barsiise kan nu ibse isa dubaatee yeroo ufnu gooftaan Iyesuus Kiristoos fannoo koo baatee haa ufu jedha fannoo isaa baannee kan ufnu maaliif nu fayyada jecha isaa itti fayyadamuuf qulqullummaa isaa dhugaa ba'uuf kanaaf qulqullichi Yohaannis Afeworq akkas jechuudhaan dubbata fannoon kiristaanotaaf abdii kan gu'an fannoon du'arraatii kan itti kaanu fannoon dhugaa kan itti argannu fannoon raajoonni raajummaa isaanii kan raajessan dhugaa kan itti argatan fannoon warri duukaa butoonni kan itti lallaban dhugaa kan itti ba'an kanaafuu fannoon tajaajila qulqullummaadha jechuudhaan qulqullichi Yohaannis Afeworq egaa keeyyata lammaffaa irratti ni dubbata egaa tajaajilli fannoon du'aa keessaatii kan itti baanu ol kan itti baane jireenya si'ool keessaatii jireenya dukkanaa keessaatii gara ifaatti kan itti dhufne kanaaf fannoon yeroo ayyaaneffamu damaraan sun ifa adda ta'ee ifa waaqayyo isa samii isa barabaraa kan itti yaadan jireenya ifa kan itti hawwinu malee dukkana keessaatii ba'uu keenya kan itti ibsamu kanaaf egaa fannoon kana fakkaata tajaajilisa jechuudha kanaaf namni kamiyyuu fannoo koo baatee ana duukaa haa ufu jedha inni kaan fannoo waaqayyo kan itti sagannu maal jedha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos faarfannaa Daawit faarfannaa 131 lakkoofsa 7 irratti lukoonni isaa bakka abbatan qulqulluudha kanaaf ni sagannaafi jedha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fannoo irratti yeroo fannifamu lukni isaa qulqulluu qaamni isaa qulqulluu guutuun fannoo irra ture fannoo sana qulqulleesseera kanaaf har'a fannoo sana qabannee qulqullummaatti arganna fannoodhaan waaqayyoon isaa eebbisu waaqayyoon isaa eegu waaqayyoon isaa qulqulleessu yaani abbootiin nu eebbisu eebbatti arganna
kitaabni akkasitti nu barsiisa. Faarfannaa Daawit 98:5 irrattis akka jedha qulqulluudhaa gara lukni isaa abbateetti ni saganna jedha. Qulqulluu kan ta'e gooftaan Yesuus Kiristoos guyyaa jimaata dhiiga isaa kan itti dhangalaase, foon isaa kan itti cire, lubbusaa nuuf jedhee dabarsee kan kenne kana jaateef kanaaf fannoof saganna. Deebee Roomee boqonnaa 3:7 irratti kabaja kan barbaachisuuf kabaja kennaa jedha. Waaqayyoon kan kabaje, Waaqayyoon kan ulfeesse fannoon kabaja kan qabu. Kanaaf fannoo yeroo kabaju ayyaana kabajoo fannoon afura qulqulluun kabajuun nu barbaachisa. Fannoon gooftaan Yesuus Kiristoos dina keenya seexana kan itti mo'e, kan itti injifate. Kanaaf immoo qulqullichi Phaawulos saba Filiphisiisuus kan dubbate boqonnaa 3:18 irratti baay'ooliin fannoo Kiristoosiif dina ta'anii deddeebi'u ammallee itoon bo'uu nan ji'a. Isaanii kabajin isaanii garaa isaaniiti, yaanni isaanii kan biyya lafaati, xumurri isaanii badeedha. Nun garuu biyyi keenya samii irrattidha. Bu'aan tajaajilli fannoon egaa xumurri isaa gara samiitti kan itti deemnu, bu'aa isa mootummaa bara baraa kan itti argannu, hamaarraatii gara qulqullummaatti kan itti deebinu. Kanaaf gooftaan Yesuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 9 irratti kan dubbate gooftaan keenya fannoo irratti fannifamee yeroo jiru warra garaa jabee kan ta'an keessaati inni tokko eeboowwan yeroo waraanu gooftaa Yesuus Kiristoos cinaacha isaa keessaati bishaaniif dhiigni yeroo sana angalee jedha. Bishaaniif dhiigni sun kan angalee fannoo irra itoo jiruudha. Dhiigni Kiristoos qulqulluudha. Kiristoos keessaati kan bahe qulqulluudha. Fannoon qulqullaa'ee kan nu kenname. Har'a mana amantaa irratti mataa isaa irratti fannoon kan ol kaa'amu inni qulqulluu kan ta'e Kiristoos qulqullummaan qulqulleessee tajaajila qulqullummaa kan itti raawwannu ijaa ta'eef egaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kana nu kenneera. Nunis egaa fannoo Waaqayyo yeroo kabajnu maal gochuun nu barbaachisa? Tokkummaadhaan kabajuun nu barbaachisa. Jaalalaan kabajuun nu barbaachisa. Ulfina afura qulqulluutiin kabajuun nu barbaachisa. Yohaannis Afuurri akkas jechuudhaan dubbata. Yaanni xuraa'aan yookiin immoo afurri xuraa'aan hundarraatii akka fagaatuuf inni kan itti mo'ame, dinni seexana kan itti mo'ame yeroo kabajamu caala hin fagaata jedha. Fannoo yeroo kabajnu fannoo irratti kan adabame, fannoo irratti kan hiyame, fannoo irratti kan du'e Kiristoos miti. Fannoo irratti kan adabame dina keenya seexanaadha. Fannoo irratti kan hiyame dina keenya seexana. Har'allee fannoodhaan humna seexana ni moona. Humna dina afura xuraa'aa ni ba'a. Kanaafuu egaa hundi keenya iyyuu qulqullummaadhaan kabajuun nu barbaachisa. Humna Waaqayyoo kan ta'e kan sirriitti hubachuun nu barbaachisa. Fannoon gooftaan keenya Yesuus Kiristoos inni kan na jaalatu yoo jiraate ani dubaatee baatee hafu jaalala isaa ibsuuf fannoo Kiristoos ni kabajna. Fannoo Kiristoos yeroo kabajnu kanatti egaa maal nu barbaachisa? Qulqullummaa nu barbaachisa. Gaabbii galuun nu barbaachisa. Dhiigaa foon Kiristoos soorannee jireenya isa bara bara argachuun nu barbaachisa. Kan akka goonu Waaqayyoon nu gargaaru. Fannoon ayyaana fannoo yeroo kabajnu ayyaanni fannoon kun seenaansaa bal'aadha. Inni awwaalame beera. Har'as cubbuu keessatti araada adda addaa keessatti bakka Waaqayyo hin jaalanne keessatti kan galle sun achi keessaatee baanee gara ifaatti deddeebi'uun nu barbaachisa. Wangeela Yohaannis boqonnaa 2 irratti ifni yeroo isiniif jiru ifaan deddeebi'a jedha. Yesuus Kiristoos ifa jireenya isa bara baraati. Ifa isa jireenya bara baraa yeroo isa hordofnu fannoo isaa baannee jireenya isaa isa qulqullummaa kan nu kennu jecha isaatiin akka jiraannu Waaqayyoon nu gargaaru. Eebbaan akka jiraannu, ayyaana jaalalaan akka ayyaaneeffannu, ayyaana yeroofu nyaachuuf, dhuguuf, gammachuuf qofa miti. Afura qulqulluudhaan guutamuuf akka ayyaaneeffannu Waaqni abboonni keenya nu gargaaru. Kan nu barsiise, kan nu gorse. Waaqayyoon afurri qulqulluu galanni isaaf haa ta'u. Araarsummaan dubaroo haadha keenya maaramii eegumsi qulqullootaa fi ergamtootaa hunda keenya wajjin haa ta'u. Ameen. መስቀል ኃይልነ መስቀል ጽንዕነ መስቀል ቤዛነ
Kam jirtan kabajamtoota fi jaallatamtoota maatii Kiristoos biyya keessas biyya alaas kan jirtan hundumtuu keessaniyyuu nagaan Waaqayyoo bakkuma jirtan maratti isin haa ga'u jecha baga ayyaana masqalaa bara 2018 nagaan geessan jecha kun qophii addaa ayyaana masqalaa ilaalchisee isinii darbuudha turtiin keessan waliin haa ta'u. መስቀል ኃይልነ መስቀል ጽንዕነ መስቀል ቤዛነ Egaan kabajamtoota fi jaallatamtoota daawwattoota keenya qophii keenya irraa addaa ayyaana masqalaa bara 2018 sababeeffachuudhaan barsiisota lama asitti isiniif affeerreerraa isaan jalqabaa barsiisaa Daani'el Maammoo isaan immoo barsiisaa Baacaa Nagaasaa jedhamu barsiisonni keenya baga ayyaana masqalaa geessan baga nagaanis nuuf dhuftan jechuun jalqaba. Egaan akkumaan jalqaba kaasuuf yaale ayyaana masqalaa ilaalchisee qabxiilee muraasa irratti marii ni taasisna. Jalqaba irratti meegaan ayyaanni masqalaa diteelii yookaan bal'ina isaatti deemuudhaan dura ayyaana masqalaa yookaan fannoo yoo jennu maal jechuu keenya kan jedhuun jalqabuudhaaf qabxii jalqabaa kan marii kan taasisnu kanadha. Barsiisaa Baacarraa haa jalqabame isin nuuf jalqaba. Eshi galatooma abbaa keenya hundumti keessan maatiin Waaqayyoo nageenya Waaqayyoo isiniif haa baay'atu jecha baga ayyaana ifa argama fannootiin isin ga'e. Egaan gaaffii baay'ee bareedaadha. Fannoo jechuun yookaan immoo masqal gaafa jennu maal jechuudha hiikoo isaarraa gaafa kaafnu dhugaa dubbachuuf kiristaanonni hedduun beeku jennee amanna fannoo jechuun maal akka ta'e haa ta'u garuu barumsa yookaan immoo marii keenyaaf sagantaa keenya kanaaf seensa akka nuuf ta'uuf kaasnee ilaaluun barbaachisaadha jechuudha. Bu'uuruma kanaan fannoo gaafa jennu akka kitaaba qulqulluutti yookaan akka barsiifata mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatti hiika afuuraa sadii qaba fannoo gaafa jennu jechuudha. Hiika afuuraa sadiitti kenniti manni kiristaanaa keenya. Inni jalqabaa fannoo kan jettu manni kiristaanaa gidiraa gooftaa keenya qoricha keenya Iyesuus Kiristoosidha. Galannii fi ulfinni maqaa isaatiif haa ta'uuti gooftaan keenya qorichi keenya Iyesuus Kiristoos mucaa namaa fayyisuudhaaf addaamiin isa isarraa adda ba'e yookaan immoo isa isaa wajjiniin wal dhabee ture sana ofitti araarsuudhaaf ofitti deebisuudhaaf waggaa 5,500 erga xumurameetii booda qulqulleettii haadha keenya Dubroo Maariyaam irraati dhalatee biyya lafaa kanarratti gidiraa arguudhaan qormaata hedduu keessa darbuudhaan dhala namaa fayyiseera. Gidiraa isaa kana dhiphina isaa kana dhukkubbii isaa kana madaa isaa kana manni kiristaanaa maal jettee waamti fannoo jettee waamti jechuudha. Isa jalqabaa irratti jechuudha. Kitaaba qulqulluu irratti akkas jedha abbaan keenya duuka bu'ichi qulqulluun Phaawulos ergaasaa saboota Qorontosiif erge isa duraa boqonnaa 1:17 irratti sagalee nuuf kaa'u qaba. Maal jedha Kiristoos wangeela akka lallabuuf na erge malee jedha. Kiristoos wangeela akka lallabuuf na erge malee akka cuuphuuf ana hin ergine. Fannoon Kiristoos ulfina isaa akka argatuttan lallabe malee fannoo isaa salphisuudhaaf jecha ogummaa yookaan abshaalummaatiin hin lallabne jedha qulqullichi Phaawulos. As keessatti jechoota lama arganna. Inni jalqabaa jecha abshaalummaa yookaan immoo jecha gamnummaa kan jedhu jira. Inni kan biraan immoo fannoo jechi jedhu jira jechuudha. Jecha abshaalummaatiin hin lallabne gaafa jedhu maal jechuudha Phaawulos yoo jenne ilaalle jecha fakkeessuutiin yookaan immoo isin goyyomsuudhaan cululuqsuudhaan fakkeenyaaf amma hojjetaan tokko hojjetaan gooftaa tokko kan hojjetaan mootii tokko mootiin sun hamaa yoo ta'e nama biratti akka inni jaallatamuuf jedhee mootiin garraamiidha. Mootiin kun nama qajeelaadha, nama ho'a qabeessadha, nama arjaadha jedhee waan mootiin sun hin qabne yookaan immoo waan gooftaan isaa sun hin qabne fakkeessee yoo itti dubbatu jira jechuudha hojjetaan tokko. Maaliif sababiin isaa jaallatamummaa argachuudhaaf mootii sana biratti yookaan immoo fudhatama argachuudhaaf gooftaa isaa sana biratti jechuudha. Akkuma kana immoo nama bakkeeraatii gara mootii sanaa dhufu immoo mootii sana fuulduratti cululuqsee yeroo inni itti dhiyeessu jira waan namni sun hin qabne jechuudha. Namni kun tiitinnaa qaba yookaan immoo kasoomina qaba, gadoof deebisummaa qaba, ajajamummaa qaba jedhee wanta namni sun hin qabne yeroo inni itti mootii fuulduratti faayidaa argachuudhaaf ofii isaatii jaallatamummaa argachuudhaaf jedhee dhiyeessuu ni jiraata. Phaawulos garuu isa kana mitii jedhe. Isin goyyomsuudhaan waan Kiristoos hin qabne yookaan immoo waan Kiristoos hin taane fakkeessan isinitti himaa jira osoo hin taane dhugummaa inni qabuun isinitti himaa jira. Kanaaf jecha ogummaatiin yookaan immoo jecha abshaalummaatiin jecha gamnummaatiin osoo hin taane kanan isin barsiisaa jiru akka fannoon Kiristoos hin salphannetti isin barsiisaa jira. Egaa fannoo Kiristoos inni jedhe kun asitti maa inni gidiraa Kiristoosidha jechuudha. Gidiraan Kiristoos akka hin salphanneef, gidiraan Kiristoos akka gatii hin dhabneef, dhiphinni isaa, beela'uun isaa, dheebochuun isaa, dadhabuun isaa, dhukkubsachuun isaa, duuti isaa guutummaan guututti aarsaan inni yookaan immoo gatiin inni dhala namaatiif jecha kan fale sun gatii akka hin dhabneef yookaan immoo akka inni hin salphanneefanii isin barsiisa jedheetu qulqullichi Phaawulos ni dubbata jechuudha. So
Kanaaf bu'uura kanaatiin fannoo gaafa jennu inni jalqabaa gidiraa dhiphina Kiristoos dhala namaatiif jecha guyyaa jimaataa sana qofaa miti banagaraachillee guyyaa jimaataa sana gidiraa hedduu akka hin arge manni kiristaanaa lallabdi garuu Kiristoos guyyaa gadameessa haadha keenya qulqulleetti dubroo maariyaamitti hafee kaasee gidiraa hedduu argeera ari'atamuunsaa yeroo dhalate Gibxitti ari'atamuunsaa sun hundumtuu gidiraadha jechuudha beela'uunsaa dheebochuunsaa sun gidiraadha wanna ta'eetiif gidiraasaa sana manni kiristaanaa fannoo jettee waamti isa lammaffaa irratti sa'aatii keenya wajjin deemuuf fannoo gaafa jennu hiikni inni lammaffaa kiristaanni tokko Kiristoositti amanuu isaatiin dhiphinni inni argatu sun fannoo jedhama jechuudha gidiraan kiristaanaa Kiristoositti guyyaa amanee kaasee ari'atamuunsaa, beela'uunsaa, dheebochuunsaa, jibbamuunsaa sun hundumtiyyuu kiristaanotaaf fannoodha. So kanaaf manni kiristaanaa isa kana fannoo jetteetu waamti jechuudha. Maqaamti kiristaana jedhu maqaa jibbitoonni kiristaanotaa moggaasanidha yookaan immoo faallaa kiristaanotaa warra ta'an, faallaa amantoota warra Kiristoositti amanee warra ta'an hojii ergamootaa yookaan immoo hojii duukaa bootaa boqonnaa 11:26 irratti akka galmaa'ee jirutti jechuudha. Anxookiyaatti kiristaanota kan isaan jedhaman kiristaanonni yookaan immoo amantoonni Kiristoositti amanan jechuudha. Yeroo sana maqaa kana kan moggaase warra diinotaati yookaan immoo warra faallaati jechuudha. Kanarraa maal hubannaa kiristinaan maqaadhuma isaarraa ka'eellee maqaa jibbamaati yookaan immoo maqaa ari'atamaatidha jechuudha. Maqaa kana namni qabu ni ari'atamaa jechuudha. Maqaa kana namni qabu hin jibbamaa jechuudha. Kanaatiif maqaa kiristinaatiin yookaan immoo kiristaana ta'ee Kiristoositti kan amane hundumtiyyuu ari'atama waan qabuuf, gidiraa waan qabuuf, beela waan qabuuf, dhiphina waan qabuuf, qormaata waan qabuufi inni kun hundumti immoo maal jedhama kiristaanotaaf fannoo jedhama jechuudha. Fannoo jedhama. Kana gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos kitaaba qulqulluu keessatti iddoo hedduutti dubbateera. Wangeela Yohaannis Wangeela Maatewos boqonnaa 10 lakkoofsa 21 irratti gaafa ilaallu akkas jedha. Yesuusis ilaalee isa jaallatee jedha namni tokko gara isaa dhaqee jennaan jechuudha. Waan tokkotu si duraa hir'ata jedheen abbaa qabeenyaati kan gara isaa dhaqee abboommii yookaan immoo seerota akka kumoofaa akka eegu gaafa inni ragaa ba'eef jedhu waan tokko qofaatu si duraa hir'ata jedheeniin jedha. Innis dhaqiitii waan qabdu gurguriiti qarshii itti gurgurte sana immoo hiyyeessotaaf warra waan nyaatan waan dhuga waan uffatan dhabaniif hiriiti warra dhukkubsatan ittiin gargaariiti ofii kee harka kee qullaa kottuuti ana duukaa bu'i jedheenidha. Yeroo kana namni kun hin dandeenye isa duukaa bu'uu jechuudha. Sana booda gooftaan keenya maal jedheree fannoo kee baadhuutii na duukaa bu'i isa booda jedheeniin erga gurgurteeti booda harka kee qullaa fannoo kee baadhuutii jedheen amma fannoo namni kun baadhatu maalidha? Isa nuti har'a morma irratti kaannu kanadha lakki. Isa har'a abboonni keenya luboonni harkatti qabatanidha isa mallattoo sanadha lakki. Fannoo kee baadhuutii jedheen jechuudha. Yeroo sana fannoon iyyuu hin uumamne fannoo inni amma nuti mallattoo isaa kabaja laannuuf dhungannu tasaallamnu mallattoo taasifannee akka mana kiristaanaatti fayyadamnu yeroo sana hin uumamne jechuudha yookaan immoo hin hojjetamne. Fannoo kee jedhee kan inni ibsaa jiru maalidha? Gidiraa kee ari'atama kee. Sababiin isaa maaliif? Kiristoos duukaa yoo bu'e namni kun gidiraa qaba. Dhiphina qaba, ari'atama qaba, qormaata qaba waan ta'eef. Isa sana baadhuutii na duukaa bu'ii jedheenidha. Sana qofaa miti wangeela Maatewos boqonnaa 10 lakkoofsa 24 irrattis immoo maal jedha? Eenyullee dhuguman isiniin jedha eenyullee yoo biyya lafaa dhiisee ana duukaa bu'uu yoo barbaade dursee of ganee of dhiisee eenyummaa isaa dhiisee fannoo isaa immoo isa anaaf jedhee baadhatee na duukaa bu'uu qabaa jedha. Tokkoon keenya fannoo nuti Kiristoosiif jennee baannu ni jiraata jechuudha. So inni kun maal jedhama? Gidiraadha, dhiphinadha, beeladha, dheebuudha, jibbamuudha, hanga du'aatti jechuudha, hanga aarsaa wareegamummaa kaffaluutti. Inni kun kiristaanotaaf maal jedhama? Fannoo jedhama. Fannoo kiristaanaati jechuudha. Kiristaanni tokko Kiristoosiin duukaa bu'eera taanaan, Kiristoositti amaneera taanaan maal gochuun dirqamadha? Fannoo sana baachuun dirqamadha. Gidiraa sana, beela sana, dheebuu sana simachuun keessummeessuun dirqamadha jechuudha. Inni kun fannoo, hiika fannoo isa lammaffaadha jechuudha. Kiristinnaa keessatti gaan dhiphinni jira. Alga yookaan immoo haaluma walqixxaataa irratti miti kiristinnaan jechuudha. Beela qaba, dheebuu qaba. Namoonni tokko kiristinnaan waanuma salphaa wayiitti fakkaachuu danda'a miti. Gaafa kiristinnaatti waamamnu yookaan immoo gaafa Kiristoositti dhufnu gammachuuma qofaa, eebbuma qofaa, boqonnaama qofaa, aaragalfima qofaa miti kiristinnaa keessatti jechuudha. Qormaannis nu eeggata. Sana danda'uun immoo murteessaadha. Kanaafidha qulqullichi Phaawulos ergaasaa Filiphisiyoosiif ergee boqonnaa 1 lakkoofsa 29 irratti maal jedhaa? Kanaafis immoo waa'ee Kiristoosiif inni kun isiniif kennameeraa jedha. Innis waa isatti amanuu keessan qofaadhaaf osoo hin taane, isatti amanuu qofaaf osoo hin taane, waa'ee isaatiifis immoo gidiraa akka simattaniif waamamtanii jedha. Amanuu qofaadhaaf miti kan nuti waamamne jechuudha. Kiristaanonni qormaata qabna, beela qaba, dheebuu qaba. So isa sana simachuudha. Inni kun gidiraa kiristaanotaa jedhama jechuudha. Fannoo jedhamna jechuudha. Inni sadaffaan hiika sadaffaatti gaafa dhufnu fannoon mallattoo.
isa masqal kan jennu fannoo mukaa jechuudha. Isa masqalitti manni kiristaanaa amma birriirraas warqeerraas waan adda addaarra meedaa birraa hin hojjetama. Haa ta'u garuu manni kiristaanaa kitaaboleen mana kiristaanaa guutummaan guututti maal jedhanii ibsu isa masqal fannoo mukaati. Yeroo jalqabaatiif kan hojjetame fannoo mukarraati waan ta'eef Kiristoos kan irratti fannifame jechuudha. Kana gaafa jennu garuu warqeerraa hin hojjetame, birriirraa hin hojjetame, meedaa birraa hin hojjetame hiika hin qabu jechuu miti. Manni kiristaanaa hiikatti laatti wanta hundumaatti jechuudha. Garuu fannoon inni jalqabaa mukarraa waan hojjetameef isa masqal jettee kitaabolee qulqullaa'uu keessatti galmeessiteetu ittiin tajaajilarra oolchiti jechuudha manni kiristaanaa. Inni kun immoo maanni gooftaan keenya qorichi keenya Iyyasuus Kiristoos guyyaa gaafa jimaataa sana kan inni irratti dhiiga isaa dhangalaasee foon isaa kukkutee addunyaa kanaaf fayyina taasise. Addunyaa kanaaf jireenya kenne. Addunyaa kanaaf boqonnaa yookaan aara galfii argamsiise. Isa sana mallattoo sana jechuudha. Mallattoo ida'uu kan qabu jechuudha. Mukadha. Garuu mukarraa adda kan ta'e qulqulluu kan ta'e qiddus masqal yookaan immoo qiddus incata muka qulqulluu kan jennudha jechuudha. Mukoota kan biraarraati adda kan ta'e jechuudha. Dhiigni Kiristoos irratti dhangala'eera waan ta'eef, foon Kiristoos irratti cicciteera waan ta'eef, humna waaqummaati irratti darbe waan ta'eef, irra oole waan ta'eef inni sun mukoota keessaati adda ba'ee muka qulqulluu, muka fayyinaa, muka jireenyaa jedhama jechuudha. So inni kun mallattoon kun maal jedhama karaa biraa fannoo jenna jechuudha. Isa kana immoo kitaabni qulqulluun maal jedhaa? Wangeela Maatewos boqonnaa 27 lakkoofsa 32 irratti osoo gadi ba'anis jedha. Eessaa gadi ba'u? Phiilaaxoos fuulduraatii murtiin fannifamu Kiristoositti murtaa'ee Iyyerusaaleem keessaatii ba'aa jiru jechuudha. Iyyerusaaleem keessaa osoo ba'aa jiranii gara Qaraaniyooti yookaan immoo gara Golgotaatti isa fannisuudhaaf osoo deemaa jiranii jechuudha. Osoo gadi ba'aa jiranis nama biyya Qareenaa Sim'oon isa jedhamu tokko arganiitu fannoo Iyyesuus akka baatuuf giddisiisan yookaan immoo dirqisiisanii jedha. So asirratti immoo fannoo jedhamee inni ibsame kun isa kamidha? Fannoo isa mallattoo sanadha jechuudha. Fannoo isa mallattoo Kiristoos irratti fannifame. Achumatti dabalee immoo Wangeela Yohaannis boqonnaa 19 lakkoofsa 25 irratti immoo maal jedha? Fannoo Iyyesuus jala yookaan immoo fannoo Iyyesuus bukkees haati isaa obboleettiin haadha isaa Maariyaam haati manaa Qeleoophaa Maariyaam isheen Magdaalaas in dhaabbatu turanii jedha. Asirrattis fannoo jedhamee inni caqasame fannoo isa mallattoo isa nuti har'aa morma keenya irratti mana kiristaanaa gulilaatii irraa kaasee gulilaatii ishee yookaan immoo caafii guutuu mana kiristaanaa irraa kaasee hanga tokkoon tokko morma kiristaanotaa irratti isa mul'atu. Abboonni keenya harka isaatti qabatanii kan ittiin nu eebbisan, kan ittiin biyya eebbisan mallattoon fannoo sun fannoo jedhama jechuudha. Gabaabsinee gaafa laallu hiikni fannoo isa kana fakkaata. Tole baay'ee guddaa galatooma barsiisaa Baacaan egaa hiika fannoo akkasumas fakkeenya isaa waliin bal'inaan sirriitti nuuf ibsitaniirtu. Mee amma immoo gara barsiisaa Daani'eel tan isin dabarsaa. Egaa barsiisaa isinis gaafii yookaan immoo deebii barsiisaan jalqabaa kaasan irratti wanta dabaltan yoo jiraate gabaabinumaan nu kaasati gara qabxiittaa nutti deemna itti fufa. Ishee guddaa galatooma duraan dursaa barsiisaa keenya barsiisaa Baacaa Waaqayyo isin eebbisu sirnumaan nuuf ibsaniiru. I think yaadan itti dabaluu hin qabu. Garuu abbaan keenya qulqulluun Efreem yaadan ni jedhe tokko qofa dabalimitu yaada koo goolabachuudha. Qulqulluu Efreem inni Sooriyaa akkuma beektan kitaabota hedduu kan barreesse waa'ee fannoo irratti wanta guddaa tokko jedhe. Fannoon chaappaa keenya yookaan immoo mallattoo keenyadha nuun jedhe. Yaa'u akkuma sila barsiisaan ibsaa turanii dhukkubbiin Kiristoos fannoo keenya akka ta'e hubanneerra. Dhukkubbiin kiristaanotni guyyaa guyyaatti argan fannoo akka ta'e hubanneerra. Fannoo Kiristoos irratti fannifame sana morma keenya irratti kaayyannee gaafa deemnu sana yaadachaa gaafa deemnu mallattoo keenya chaappaa keenya akka ta'e sirnaan hubachuuti qabna jechuudha. Egaa quba keenyaan yeroo harkastiin wal qaxxaamursineetoo adda keenya mallatteeffannu mallattoo keenya chaappaa keenya isa guddaadha. Kanaaf yeroo buddeen nyaannu yeroo erga nyaannee fixneeti gaafa kadhannaa godhannu gaafa eegallu gaafa xumurruus yeroo hundumaa mallattoo kana of biraatiin namnu gaafa karaa deemnu yeroo mara mallattoon kun nurraati addan bahu. Sababiin isaa mallattoo mootiin keenya gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos nuuf kennadha waan ta'eef mallattoon kun chaappaa keenyadha. Akkuma beektanii xalayaan tokko barraa'ee xalayaan tokko chaappaa hin qabu taanaan xalayaan suni fudhataman qaba jechuudha. Xalayaan sun maaliin beekama? Maayitamaan beekama jechuudha. Sarkilii kan ta'u waajjirri tokko chaappaa sanaan ragaggaasa jechuudha. Kiristaana tokkos mallattoo kan ofirraan qabu taanaan kiristaana jedhamuu hin danda'u. Kanaafuu kun chaappaa keenyadha mallattoo keenyadha nun jechuudhaani fannoollee ni hiika jechuudha. Egaa kun morma irratti kan keeyannu kana gaafa ilaallu kiroosii yookaan immoo ida'u mallattoo ida'uu fakkaachuu danda'a. Garuu nuuf hiikaa guddaa qaba jechuudha. Namoonni tokko tokko kun muka dhaanuu hin jedhu. Garuu muka hin jennu nuti. Qulqulluu fannoo jenna. Mukarraati adda baheera wanti sun.
namoonni baay'een yeroo baay'ee hiikkaatti laatu nuti illee taanaan biyyoodha garuu nama dhadhuti. Kan hojjetamne biyyirraa fakkeenyaaf amma nam tokkoon biyya jechuun danda'u nama dha waan ta'eef biyyirraa waan ta'eef garuu biyyeedhaan jedhu. Akkuma kanaa fannoon sunis mukarraa waan hojjetameef mukadha mukatti sagaddu kan jedhamu sun asirraa hubatamu qabu mallattoo keenya jechuudha. Kiristaanonni addunyaarraatti kan isaan ittiin beekaman mallattoo kanaadha waan ta'eef kiristoositti waan amanneef kun hiikaa guddaa mana amantaa ortodoksii keessatti qaba. Iddoo hundumaatti sirna waaqeffannaa keenya keessatti mallattoon kun jira. Walumaa galatti garuu kan ittiin diinni keenya mo'ame waan ta'eef mallattoo kana hiikaa adda addaatti ilaalla waan ta'eef haala kanaan hubatamuuti qaba. መስቀል ኃይልነ መስቀል ጽንዕነ መስቀል ቤዛነ waliigalatti egaa baay'ee guddaa galatoomaadha. Fannoon hiikni isaas akkasumas immoo fakkeenyummaan isaa maalidha kan jedhu sirriitti nutti himtaniirtu. Egaa qulqullichi Phaawulosis karaa garaagaraatiin waa'ee fannoo ibseera. Jechi fannoo warreen badaniif gowwummaa nuti warreen amannuuf immoo fayyummaa jechuudhaan karaa garaagaraa iddoo garaagaraatti ibsameera. Kanaaf kanatti hin deebinu amma gaan akkuma beekamu manni kiristaanaa keenya seeraa fi sirna mataa ishee qabdi. Isinuu sirriitti ibsitaniirtu. Tokkoon wanti mana kiristaanaa keessatti raawwatamu hundisaa fakkeenya mataa isaa qaba waan ta'eef akkasumaan waanuma akkuma barteetti dhufee miti sirriidha akkuma isin nuuf ibsitanii. Mee amma immoo kallattumaan egaa waa'ee fannoon hiikni isaa maalidha, fannoon maali, akkasumas fakkeenyummaan isaas maal kan jedhu sana erga hubannee booda gara ayyaana guyyaa irraa kabajnuutti immoo ni dhufnaati. Ayyaanni masqalaa maaliif kabajama? Ayyaanni amma guyyaa irraa kabaja. Egaa daawwattoonni keenya iddoo garaagaraa biyya keessas biyya alaas iddoo mijataas iddoo mijannis ta'anii sagantaa kana kabajaa jiru. Baay'ee yeroo hunda ayyaana kabajuu qofa osoo hin ta'in maalummaa ayyaana sana maaliif akka kabajnu, sirnoota akkamiitiin akka kabajnu daawwattoonni keenya hubachuu qabu waan ta'eef kanumaaf marii kana gochuunis kan barbaachise barsiisonni keenya ayyaanni masqalaa maaliif kabajama kan jedhu san mee asumaan barsiisa Daani'el itti fufa. Ishee guddaa galatooma abbaa keenya duraan dursaa ayyaanumti kun egaa Waaqayyotu nuu kenne waan ta'eef ayyaana kan kabaju immoo nama ayyaana qabudha waan ta'eef Waaqayyo ayyaana kana akka kabajnuu fi eeyyama isaa nuuf ta'e mana amantaa ayyaana baay'istee kabajuu keessatti waan nuumeef jalqaba galanni isaaf haa ta'u jecha. Ayyaanni masqalaa kun hiikaa guddaa qaba akkuma beektanii. Duraan dursa garuu akkuma sila dubbanne hiikaa fannoo erga hubannee booda fannoo jechuun masqala jechuun tokkodha asirratti hubachuu kan qabnu afaanidha malee ayyaana fannoo yookaan ayyaana masqalaa jenneetoo kan lamaan gaafa dubbannu ayyaanni kun bu'uura isaa eessaa kaasnee gaafa jennu akkuma beeknu duraan dursa gara duubatti deebiin nurraa eegama abbaa keenya Addaam irraati. Abbaan keenya Addaam jalqaba ni kufe waggaa 5,500 abdii godhatee kan ture masicha ilma Waaqayyoo kan jedhamu Kiristoos Iyesuus dhufee dhalatee fi fannoo irratti qaraanootti dhufee fannifamee isa booda warri Ayhuudotaa fannoo inni irratti fannifame sana maal godhaniiru awwaalaniiru. Maaliif awwaalan gaafa jennu raajii hojjete. Innumti mataan isaa jaamaa banaa ture, goophoo diriirsaa ture, akkasumas warroota beelaan beeluu baasaa ture, raajiiwwan hedduu hojjechaa ture. Isa keessaatiin erga fannifamee boodallee fannoon isaallee raajii hojjechaa ture jechuudha. Jaroonni Ayhuud sababa Kiristoosiin fannisaniif diina isaanii waan ta'eef inni fannoon isaas raajii raawwachaa waan tureefi fannoon isaa raajii waan raawwateef du'aa ka'uu isaas waan haalaniif kanaan booda fannoon isaas nu qaanesseera jedhanii fannoo isaa awwaaluuf walii galannuun jedha seenaan mana kiristaanaa jechuudha. Fannoon isaa sun hin awwaalame. Akkuma beektan fannoowwan gurguddoo sadii jira. Fannoo Xiixoos, fannoo Dikiriisna, fannoo Gooftaa. Fannoowwan kun yaa'u tokko miti. Haa ta'u iyyuu malee fannoon fannoo ta'eef immoo miti. Dudduuba gaafa deebinu fannoon kakuu moofaa keessatti illee tureera. Hattoonni kan irratti fannifamaa turan. Seera maannoo Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 14 gaafa dubbistan naasirraa kan hojjetamte Museen abbaan keenya kan inni fannoo hojjete jira. Isarraa addachuudha fannoon kun. Ni awwaalani. Sababiin isaas raajii waan hojjeteef jechuudha. Yoo xiqqaate waggaa 300 fi kosii irratti gataa turan jedha. Mana keessaatii awwaajiin awwaajamee namoonni biyya Israa'el keessa jiran tabba naannoo Golgootaa jedhamu irratti naannoo sanatti gatuudhaan tabba guddaa hojjetan jedha. Akka namoonni achirratti kosii gatan namni achitti deemee kosii hin ganne akka adabamu awwaajiin itti ba'ee kosii waggaa 300 yaada torbee tokkoof kosii gatuun hin cimtamu. Garuu waggaa 300tiif achirratti gatanii isa booda Waaqayyo immoo nama kaafate. Waaqayyo nama qaba. Waggaa muraasaaf diinonni yoo irratti taphatan iyyuu Waaqayyo garuu raajii jechuu barbaade waan ta'eef waggaa 300f kosiin irratti gatame. Maaliif irratti gatame gaafa jedhamu raajii waan hojjeteef jechuudha. Har'as namoonni baay'een kosii irratti gatuu danda'u fannoo irratti.
Kosii jechuun xuraawaa salafaa kana miti. Afaan isaanii keessaati kan ba'u arrabsoon fannoo irratti gatamuu danda'a ta'a. Garuu warri kabajan immoo kabajamee laphee isaanii keessa ta'a. Waaqayyo nama kaase dubartii Illeenee jedhamtu kaase jechuudha. Illeenee akkuma beektanii seenaa keessatti dubartii ajaa'ibduudha. Amantaa kiristaanaa kan fudhattedha. Bara naannoo 300 booda kan turte Qosxinxinoos Qunisxaa nama jedhamutti heerumtee Qunisxaa irraatii Qosxinxinoos nama jedhamu ilma jedhamu argattee ilmi ishee sun bakka abbaasaa aangoo fudhatee dhumarratti biyya sana mo'ee dubartii garuu wareega tokko wareegde turte jechuudha dubartiin kun. Dubartii qulqulleettiidha. Dubartii Waaqayyoon jaallattudha. Dubartii qulqullina ishee eeggattudha. Garuu diinni irratti ka'ee wanta baay'ee hojjeteera jechuudha. Haa ta'u malee Waaqayyo gooftaan dubartii kana waan filatee fi raajii guddaa ishee irratti hojjechuu barbaade jechuudha. Isa booda fannoo kana akka barbaaddu ilma isheetti himte. Ilmi ishee Qusxinxinoos magaalaa biyya sanaa bushaa kan ture. Dhumarratti garuu Waaqayyo gooftaanii nama sanarratti raajii hojjechuu barbaade. Loliisi tokko irratti gaafa ka'u loliisa sanaanii loltootni isaa akka fannoo qabatan Waaqayyo gooftaan mul'atatti agarsiise. Sababa kanaafuu namoota diina sana ni injifate. Erga injifatee booda kanaan booda mallattoon kuni anaaf ni ta'a jedhe. Haadha isaatti hime. Haadha isaa immoo mallattoon kun mallattoo gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos irratti fannifamedha waan ta'eef fannoo kana argachuun barbaada na gargaarta yaa mucaa koo. Kanaafuu biyya Yerusaalem keessatti fannoon kun awwaalamee jira. Achi deemanii fannoo kana baasa. Kanaafuu na gargaari. Isa booda wanta isheen barbaaddu maal godhee ni kenneef jechuudha. Farda kenneefi qabeenya daddaa kenneefi akka isheen biyya Yerusaalemiin deemtee damaraa damartu godhe. Isa booda biyya Yerusaalemiin deemtee damaraa damartee nama Kiraakos jedhamu jaarsa raagaa ta'e argattee naannoo kanaatii bakka itti kosiin gatamaa ture eessadha jettee gaafattee dhumarratti itti agarsiise garuu ni gorse damaraa damaritti hin jedhe. Damaraa gaafa damartu achi keessatti immoo ixaana godhi. Isa booda bakka aarrii ixaanaa itti kufe sanatti fannoon achi jira. Isa booda ni gootee guyyaa gaafa 16 damaraa damarte galgala. Isa booda ganama isaa maal ta'e aarrii ixaanaa ni kufe jechuudha. Tabba gurguddaa 3 ture. Isa keessa tabba tokko irratti kufe. Isa booda guyyaa gaafa 17 soqaa eegale jechuudha. Soqaa eegalsiiste dubartiin kun. Fulbaana gaafa 17. Isa booda bitootessa 10 ba'e fannoon kun. Bitootessa 10 jechuun ji'a 7 booda jechuudha. Ji'a 7 booda ba'e ji'a 7 soqame jechuudha. 7 hiikaa guddaa qaba. 7 guutuudha. 7 dhugaadha haqadha. Fannoon immoo maqaama isaatiin haqadha. Haqi awwaalamee akka nafne ji'a 7 booda qotameetoo ba'e jechuudha. Dubartiin kun hin argatte hin gammadde. Isa booda amma erga ba'ee booda fannoo 3 jira inni rasila. Fannoo feetaawii zeemaan feetaawii tsaggaam yookaan immoo hattuusa bitaa fi samirgaa fannoo Kiristoos bakka tokkotti awwaalan waan ta'eef meemmee isa kamtu fannoo Kiristoos jechuudhaani achi keessaatii amma immoo filachuudhaa fi walii galan jechuudha. Dubaratti jaamotaan fidanii tokko gaafa irra kaanii kaasuu dide yookaan immoo fayyisuu dide. Lammaffaanis akkasuma. Sadaffaa gaafa irra kaanii inni fannoo Kiristoos ta'e argame sun gooboo diriirse. Warra ija dhaban ni bane. Sababiin isaa Waaqayyo dhiiga isaa irratti dhangalaaseera waan ta'eef jechuudha. Isa booda fannoon kun haala kanaan erga argame booda fannoon kun bakka gurguddaa afuritti hirame jechuudha. Mormaa gaditti, harka bitaa, harka mirgaa fi mormaa olitti jedhame. Akkuma beektan biyya naannoo Yerusaalem mana Phiphisinaa 4tu ture. Isaan keessaa Iskindiriyaa, Anxookiyaa, Yerusaalemii fi Qosxinxiniyaa kan jedhamu. Qosxinxiniyaanii maqaa Qosxinxinoosiin kan ijaaramtedha. Gubaa'ee Niiqiyaa irratti erga ijaaramte booda manbara Phiphisinaa tokko akka isheen achitti hundeeffatte seenaan mana kiristaanootti hima jechuudha. Tokko tokko fudhatan jechuudha jaroonni kun. Tokko tokko fudhatanii manbara Phiphisinaan arfan kana keessaa Yerusaalem jirti, Iskindiriyaan jirti, Gibxi jechuudha, Anxookiyaan jirti, Qosxinxiniyaan immoo jirti. Kan mormaa gadii, kan bitaa, kan mirgaa, kan mormaa olii bakka gurguddaa afuritti hiratanii jechuudha. Isa kana keessaati kan harka mirgaa Anxookiyaa ga'e. Yookaan immoo Iskindiriyaa dhiifama Iskindiriyaa biyya Iskindiriyaa jechuun biyya Gibxi jechuudha. Biyya Gibxi akkuma beektan manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa biyya Gibxi jalatti yookaan immoo manbara Maarqosiin bulaa turte. Duuka bu'aa gooftaa keessaati Maarqos wangeela kan barreesse 72 keessaa kan ta'e inni haala kanaan biyya Gibxiin Phaaphaasii jalqabaa akka ta'e. Nuti immoo achirraatii Phaaphaasota fidachaa akka turre yoo xinnaate Phaaphaasii 121 I think
Phaaphaasonni akkasii biyya keenya Itoophiyaa dhufanii biyya Itoophiyaa barsiisaa akka turan seenaan nutti hima jechuudha. Haa ta'u iyyuu malee kun ta'eeti gara biyya keenyaatti akkamittiin gale fannoon kun sababiin isaa fannoon kun ayyaanni isaa akkamittiin eegaleedha waan ta'eef jechuudha gaafichi. Bu'uurri isaa illeenii gaafa ta'u biyya keenya biyya Itoophiyaa fannoon kun akka ture Iskindiraa akka ture waliigaleerraa bara 13 naannoo 46 I think bara kana maaltu ta'e seenaa tokko ta'e mootiin biyya kanaa Atsee Daawit jedhamu jaarraa 13ffaa keessa kan ture jechuudha 14ffaa keessa kan ture namni kun amantaadhaan cimaa kan ta'e abboonni keenya durii mootiidhas garuu maalis godhu lubadhas mana kiristaanaa tajaajilaa turan Atsee Daawit yeroo ture kanatti bulchaan biyya Gibxi maal godhee ummata kiristaanaa akka isaan humnaan amantaa jijjiiratan ni dirqisiise jechuudha. Hundi keessan amantaa keessan jijjiiruu qabdu jedhe. Yeroo kana Phaaphaasiin achi turan Phaaphaasii Abbaa Mikaa'el jedhamu. Bitsuu Abunee Mikaa'el jedhamu. Sababa kanaafuu isaanillee mana dhaagashan. Gashe mootiin kun jechuudha. Mana dhaagalchee acuuccaa jala galchee isa booda uummanni xalayaa mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaatiif barreesse. Gaafa biyya kanatti barreessu manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa millaash yookaan immoo deebii deebisteef karaa eenyu karaa mootichaa jechuudha. Mootiin kun uummata hunda yaasee gara magaalaa Kaartumitti akka adeeme seenaan nutti hima. Isa booda garuu taa'ee yaadee nuun jedha. Maaliifan deema jedhe. Maaliifin laga Abbaayyaa ni hidhu jedhe. Laga Abbaayyaa hidhuun beeraachillaayi bara Atsee Daawit ture jechuudha. Inni nama eebbifame kun. Atsee Daawit bara ture sana laga Abbaayyaa hidhuun qaba jedhee dabdaabbee barreessee ati uummata kiristaanaan gadhiisu taanaan laga Abbaayyaa sirrattidha jedhee too dabdaabbee ergeef yookaan xalayaa ergeef. Yeroo kana ni na'e jedha mootiin biyya Gibxi. Waan ta'eef jalqaba maal godhee Phaaphaasii mana dhaatii baasee uummata akka hin dirqisiisne Phaaphaasii gara biyya Itoophiyaatti ergee akka inni haraara buusu godhe. Abbaa Mikaa'el biyya Itoophiyaa dhufanii gaafa dhufan warqee akkasumas kennaawwan daddaa fidanii dhufan nuun jedha. Isa booda mootii kana wajjin wal argan. Ani warqee kee hin barbaadu. Wanta biraas hin barbaadu. Kanaaf kanan barbaadu fannoo gooftaa koo Iyesuus Kiristoos irratti fannifame isan barbaadaa isa naa kenni. Isa booda Abbaan Mikaa'el gara biyyaatti deebi'anii fannoon kun gara biyya keenya Itoophiyaa dhufe jechuudha. Barri kun jaarraa 14ffaa keessa akka ta'e abboonni keenya seenaan nutti hima jechuudha. Gara biyya kanaa eegalee booda bara jaarraa 15ffaa keessas nama Atsee Zaraa Yaaqoob jedhamuun immoo Giishen Dabra Karbe kan taa'e. Biyya kana kan inni gale fulbaana 10. Fannoon sun fulbaana 10 biyya kana akka gale fulbaana 10 yeroo baay'ee fulbaana Onkoolee Sadaasa 10 fannoon jajaan ni kabajama. Sababni kabaja isaallee guyyaa kana sababa kanaaf akka ta'e. Tokkoffaan guyyaa kana boollaa beeraa lammaffaan immoo biyya keenya Itoophiyaatti waan galeef manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa gaafa 10 ni kabajji. Itti dabalataan immoo guyyaan Dabra Karbee yookaan Giisheen deemee qubatee Giisheen akkuma beektanii mallattoo fannoo qabdi tabbattiin sun jechuudha. Mallattoo fannoo waan qabduu fi fannoo koo lafa fannoo irra kaa'i jedhee Waaqayyo waan itti himeef fannoon gooftaa lafa fannoo qabdi tabbattiin sun waan ta'eef achi naa kaa'i jedhee Waaqayyo waan itti himeef bakka sana fulbaana 21 akka isheen teesse. Fulbaana 21 illee mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo keessatti akka isheen kabajamtu. Walumaa galatti garuu fannoon biyya keenya Itoophiyaa keessatti gaafa 17 fulbaana 17 kan inni kabajamu guyyaa itti soquun eegalame. Guyyaan fulbaana 16 immoo guyyaatti damaraan damarame. Damaraan kun immoo hiikaa guddaa akka qabu tokkummaadhaan waloominaan fannoon waggaa 300 kooshin irratti gatame waloominaan dhugaa baasuun akkamittiin akka jiru dhugaan gaafa dhukatu wal yoo taane yoo wal tumne akka ba'uu danda'u ayyaana fannoo kanarraati akka hubannu asirraati hubannaa jechuudha. Walumaa galatti garuu fannoon guyyaa kana ba'ee ajaa'iba guddaa raawwateera jechuudha. Ajaa'iba guddaa raawwate. Har'as mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo keessatti waggaa waggaadhaan gaafa 17 ni kabajama. Gaafa 16 damarama. Akkasumas bitootessa 10 immoo ni kabajama. Haaluma kanaan seenaan dhufaatii fannoo kana fakkaata jechuudha. Kanaaf immoo barsiisaan keenya itti buluu danda'u. መስቀል ኃይልነ መስቀል ጽንዕነ መስቀል ቤዛነ
Guddaa singalateeffannaa barsiisaa Daani'el egaan kabajamtoota fi jaalatamtoota daawwattoota keenya qophii keenya addaa ayyaana masqalaa bara 2018 ilaalchisee taasisaa jirru ammas akkuma tuffatti jira ammas turtiin keessan waliin haa ta'u jecha barsiisaa Baacaan asirratti yaada muraasa wanti dabaltanoo jiraate. Kana irratti waa dabaluun busheessuu ta'a malee waan bareechuu ittiin fakkaatu waan bal'aa kaasaniiru. Waan akka walii galaatti beekamudhas sababni kabaja ayyaana kana maal akka ta'e seenaadha. Seenaa sun immoo seenaa callisee biyya lafaa keessatti kan addunyaa keessatti beeknu osoo hin taane seenaa hafuurawaa, seenaa dubbii fayyinaa of keessaa qabaate, seenaa jireenya of keessatti qabatedha waan calaqqisiisudha waan ta'eetiif isa kana kiristaanni kamiyyuu beekuu waan qabuuf sirriitti xiyyeeffannoo fi ejjennoodhaan ibsuun barbaachisaadha jechuudha. Barsiisaan keenya bal'aasaa kaasaniiru. Guyyaa 16-17 yookaan immoo guyyaa irraa ayyaana kana kan nuti kabajaa jirruu fi manni kiristiyaanaa keenya guyyaa itti mallattoo birmadummaa ishee ta'e mallattoo fayyinaa ishee kan ta'e manni kiristiyaanaa kan irratti hundeeffamte manni kiristiyaanaa akkuma hundumti keenya beeknu fannoo irrattidha kan isheen hundeeffamte bu'uureffamte jechuudha. Kan isheen ifa baate yookaan kan isheen dhalatte kan isheen mul'atte gaafa ayyaana 50ffaa yoo ta'e iyyuu kan isheen hundeeffamte yookaan bu'uureffamte fannoo irrattidha. So kan bu'uura ishee kan ta'e hundee ishee kan ta'e kun kan isheen irratti bu'uureffamte kun waggaa 300f kosiin irratti gatamaa ture waggaa 300f dhokatee waggaa 300f badee erga ture booda ba'uu isaatiif gammachuu guyyaa isheetti labsitudha jechuudha. Mallattoo fayyinaa ishee kan ta'e kana kan isheetti labsitu jechuudha. Guyyaan 16-17 kun akkuma barsiisaan keenya kaasan guyyaan 16 guyyaa itti aarsaan dhiyaate yookaan immoo deemaraan dhiyaate aarri ixaanaa sun bakka itti fannoon kun mukti qulqulluun yookaan fannoon qulqulluun kun awwaalamee jiru itti agarsiise 17 immoo guyyaatti qoffaaroon yookaan immoo boollicha qotuun itti jalqabame ta'uu isaatiin manni kiristiyaanaa bifa bal'aa fi bareedaa ta'een dirree irratti yookaan immoo addabaabayii irratti baatee ayyaanota isheen kabajju keessaa isa guddaaf inni hangafaa bara haaraatti bara jalqabaatti kan isheen kabajju isa kanadha kana ibsuufidha jechuudha. Masqal haylina masqal tsinina masqal mizana مسكال عيلنا مسكال سننا مسكال ميزانا مسكال عيلنا مسكال سننا مسكال ميزانا مسكال عيلنا مسكال سننا